addunyaa uumamaa tana keessattiin biyyootni garagaraa naannawa irra jiraatanitti akka atuma qubannaa isaaniitiin sirnoota bulchinsaa kan garagaraatiin bulaa turanii jiran. Sirnoota bulchinsaa kana keessatti ammoo sirna bulchinsaa Hamaas ta'e gaarii dhandhamuun isaanii hidhafne. Itoophiyaa keessattis duudhaan ittiin bulmaata uummataa inni ganamaa sirnoota bulchinsaa kan garagaraatiin erga caphee booda uummatni biyyattii sirnoota bulchinsaa kan garagaraa keessatti carraa Hamaas ta'e carraa gaarii quunnamanii dabarsanii jiran. Uummatni Oromootis gama isaatiin carraan isaan quunname kanuma ture. Isummoonni kan kee warreen dabran keessaan irra hedduun barruun hambeenya kee ibsa. Hayyoon hiriirkatee ala kee qorate hambeenya keetirraa waa hedduu dubbate. Wal dura deemnaan garru har'atti waaruun jiru daandii namurra darbu. Wal dura deemnaan garru har'atti waaruun jiru daandii namurra darbu. Haa ta'uuti gootni gaafa xiiqii ilmi dhugaa kan egeree Oromoo fi Itoophiyaatiif murteessaa ta'e kan caba lammiitiif qoricha ta'e samii wallagga bahaa dachee badhaatu Oromiyaa gubbatti dhalachuun isaa hin oolleem. Goota seenaa jijjiiree lammaa Magarsaa Waaqum. Gooftaan keenya uummata naannoo keenya. Orfii keenya irraa kanaan seenaa lammaa Magarsaa Waaqoo irratti xiyyeeffachuudhaan hanga tokko isiniif dhiyeessinaatiin hanga xumuraatti nu hordofam. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti tilmaamaan naannawa bara 1970 keessam wallagga bahaa aanaa Gudayyaa Biilaatti dhalate. Obbo Lammaa Magarsaa dhaabbata dimokiraasummaa uummata Oromoo daadiyootti kan makaman sirni dargii kufuuf ji'ootni muraasni yeroo afurtii fi umrii dargaggummaa bara 1983 akka ture. Seenaan ragaabaam. Jalqabumarraa bilchina uumamaa kan qaban obbo Lammaa Magarsaan hoggansa garagaraa ta'uudhaan uummata isaanii tajaajilaa turanii jiran. Komishina Komishinii Poolisii Oromiyaa, hoggana Biiroo Bulchinsaa fi Nageenya Oromiyaa, hoggana Biiroo Daldalaa fi Misooma Gabaa hanga Pirezidaantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa ta'anii muudamanitti ammoo Afyaayii Caffee Bulchinsa Mootummaa Naannoo Oromiyaa ta'uudhaan nama tajaajilanidha. Fuuldura keenyatti maaltu nu mudachuu danda'a? Mootummaan kun hin diigama moo itti fufa? Dhaabni kun hin diigama moo itti fufa? Dhuguma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaayi jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate. Hoggansi baay'een. Karaan nama baay'ee jalaa badee karaan deebine iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa badee baay'een hoggansi dukkana keessa kan ture. Dukkana sana keessaati baanee istiraateejii keenya toftaatti hojjennu akkatti hojjennu muuxannoo deemsa qabsoo kana keessatti arganne walitti finne haala abdii nama kutachiisu hoggansa qofaa ta'uu danda'e biyya mataasaa haala abdii kutachiisu keessa dhaabbanne hojjenne etuu abdii kutatiin etuu sodaatiin hojjenne jijjiirre. Gama qophaa'ummaa barnootaatiin wal qabatee digirii jalqabaa saayinsii siyaasaa fi hariiroo alaatiin yuunivarsiitii Finfinneerra digirii lammaffaa isaanii hariiroo alaatiin qabxii olaanaa galmeessuun yuunivarsiitii Finfinneerra nama fudhatanidha. Gosa barnoota nageenyaa fi tikaatiin digirii sadaffaa PhD isaanii osoo hordofaa jiranii itti gaafatamummaa dhaabni itti kenne bahachuudhaaf barnoota isaanii addaan kutanii qalbii guutuudhaan uummataa fi dhaaba isaanii nama tajaajilanidha. Yaalamaa'u ati goota guguma tokkicha hin maaqittee nama kuma. Gootni gootummaan isaa himamuudhaan malee kun
Akuma jale wani saka nimpra yero mormin gutu ma oromi ati serna master pelani reti doezan harko ta jala tai wami cawromo tatif namo wati dam. Cafin oromi a pradanto ta muda mani ti ergaman harka wali ti dehera gasi ta turulim sirni muda malam mama garsa kasin tureja curan keisa beito ni raga bahum. Lama magar sadi bato kona lati murtefi ejen no cafe oromi ati ni kamuda man. Presidenti Oromo fi Oromian bilisan filatti isa jalqabatim raji hojjachunis asirrae galim wan faida ummat Oromo daf dubbadeeda kammu fatu mititi abban barbaade kara fede tagalaga isa fudat bujeda yote ani ma barade gudam mitio kin sabala gabreeni tuwa fudachu dam miti kanam makalatti makar ummata kana Sohna jemni erga dabbaneti we have to protect the interest of these people sana bojechu no kana gone mo lakkin taw kanu jede mek kanu ratti qabsaw kanu wali qabsaw bakke kanjiru miti bar kanu ke sejiru yasu mekat nu ratti dabo bojeta jer mekat oji ke jani jela balle sadir kana qabso kenya clear bodo nu ratti dabo kelir godon rajal abni kun abachima ummani kun itti abdat ammalle abdin godan yumman ammalle abdi kan itti godat motumma kan rat kan abdi godat ta'u dandau tur rajal enyun la enyun dedde bisne dubanne jir ummat ha gefal ummat wajinin ha wajin wa ummani barbadu sana ha wajin wa bramit kun rokke sainsi braha umnu dende tikenya ulul ummatan jenne mit kan fedi kan kasisin kam nunuti Hawu ya kasih kau. Wan ummani berbahagia wajib ummat abjad. Sadarkah kami tuha tau? Esat tuha tau? Wan fedi faida ummat akan aratimu kapsov nevi eksu. Rongkun yero kapson sir nama master pelani doim. Yero darga got ni oromia kapsua doitu gak gaitu egalan ifim. Bikuto tafi hayot ni oromo biya keisa fi biya la ajran. Kapsu kana kinte isu fi de garu keisa tigu ma cholana bacu egalan idam. Yero rakki safi hoggan sa Ethiopia tif dukku bimatam. Hoggan sa oromia tif ammo hoji mana gudala tuturim. Yukin te isu fi jabe facun umri angore re facum. Yokin ammo sabab dubbatani haka ummatati dugan qabsaw gafatam filannon jalle lamma garu isalam mafatrim haqaf dubbati duga ummatati qabsaw filatim enyu yuna marakkate bira dabbachu ndendaw karrako namarra furu ndendaw kanga farako namabira dabbachu ndendaw qama ofit saba ofit lafe ofit tokumma kenya cimsachu nurajrata ero noromo bilisumma sabake sanif mirga sabake sanif walabumma sabake sanif jettani dararama turtan gati itikafaltani injifannon kunakkani dufu gumacha gudda gumachitan galanni sinqabdan guddada yomu senan isinin dagatu injifanno fiddan kana Bili summa fiddan kana eggachun dirqama kessan Ergam Oromian harka hoggan salamma magar safi jalla woni sa jalatti kufterrae galim halli hundinu suutu masuta jijjira muye galim ummatni hoggan sadage ifachu galim lamma magar sai dole garagaratti ummati chawalin mari gaggeesun onne ummata boji ujal kabim shirif dabni kumata malakka munurati tatamu yojrate nuhif fitensa ganamati dagachun kamno wali gallet ala galle harra borus wali galle ala galu qabna kana jechun tokumma ke nya cimsachun nurajrata
Goftaan keenya ummata jechuudhaan yeroo hamtuu keessatti dukkana keessa taa'ee ifa bilisummaa ummata oromootti akeekaa kan ture Jaallee Lammaa Magarsaan jechoota mi'aawoo onnee namaa boojiyanii fi garaa qulqulluudhaan dhugaa hawaasaatiif qabsaa'u mirkaneessanitti fayyadame haasa'u isaa taasisuudhaan beekamam. Lammaa Magarsaa Waaqoom. Goftaan keenya ummata naannoo keenyaati. Uma dukkanni kana keessa ba'uu dandeenyaayi. Jedhee namni baay'een yerootti abdii kutate hoggansi baay'een. Karaan nama baay'ee jalaa badee karaan deebine iddoo keenyatti deebi'uu dandeenyu ifatti ba'uu dandeenyu nama baay'ee jalaa badee baay'een hoggansi dukkana keessa kan ture. Qabsoo siyaasa Oromoo keessatti murannoon hoggansaam hoggansi illeen waliif lamaa hoggansi akka Lammaa Magarsaa dhalatanii addunyaa siyaasaa Oromootti makamuun qabsoon Oromoo baroota dheeraaf wareega nyaachaa turte gara fuula duraatti tarkaanfattee ifa bilisummaa akka argitu taasisee jiram. Wal gorsuudhaan fi wal mari'achuudhaan hojjechuu haala fala biraa qabna jennee yaada. Kaleessa sasiin kan nu ga'e waan wal bira dhaabbannee waliin mari'annee wal gargaarree. Walii waan tumsine qofaaf malee dirree waraanaa kamittuu baanee waan waraana addaa gaggeessineef miti. Yaadaan, qalbiidhaan, humnaan wal bira dhaabbannee wal gargaarre ilaaf ilaameedhaan wal dhaggeeffanne manguddoonni keenya as jirtan bakka isin nu gorsitanitti bakka isin nu qeeqxanitti isa fudhanne hojjennee as geenye. Hoggansi taayitaa olaanaa akkanaarra jiru dhaaba biyya bulchu keessaa gara fuula duraatti bahee qabsoo uummataatiif tumsuun murnoota faallaa kanaa ta'anii waliin walitti nama busam. Obbo Lammaa fi jaallan isaaniitis aggaammii garaagaraa dandamatanii qabsoo haqaa itti fufuu eegalan. Lafa maqaa investimentiitiin saamame deebisuu keessatti fi dargaggoota Oromootiif carraa hojii uumuu keessatti hojiilee qabatamaa lafarratti mul'atan hojjetanii seenaa isaanii halluu cululuqaadhaan nama barreessanidha. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti rakkoo dargaggoota haa hiiknu jennee murtii guddaa murteessinee jirra. Maallaqa guddaa murteessuu duwwaa miti. Akka Oromiyaattis eessaa lafa qabna? Warra lafarratti gurmaa'uu barbaadan qotanii jijjiiramuu barbaadan eessarra jira lafti jennee tokko lamaan qorannee jirra. Hundaa olanii dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture ammas yeroo 1100 soo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kanarratti xiyyeeffannoo jennu faashinii miti rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achii falli isaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha sana duwwaa miti. Dargaggeessi kun ergama guddaa qaba kan dinagdee jijjiiru isa kan humna qabu isa kan beekumsa qabu isa kan boruu biyya kana biyya godha jedhame abdatamu isa abdiin saba kana abdiin biyya kana boruu dargaggeessa kanadha. Dargaggeessa akkamiitu boruu biyya kana fuudhu? Dargaggeessa dadhabaa? Dargaggeessa abdiin qabne? Dargaggeessa ofitti amanamummaa hin qabne? Moo dargaggeessa ofitti amanu qophaa'e garamitti akka deemu eessa akka deemu baree qophaa'etu biyya kana fuudha jennee abdan? Yoon qopheessine isa dargaggeessa kana. Fakkiin uummatni Oromoo qaama isa bulchurraa qabu kan mulqamee fi poolisiin Oromiyaa fi uummatni Oromoo kan walitti araaraman sirna bulchiinsa Lammaa Magarsaatiin ture. Bara qabsoon finiine sanitti otoo inni as bahee sabboonummaa Oromoo dhugeeffatee osoo sirni wayyaa dhageetaachuu as faafan aangoo irra jira. Onneedhaan as bahee sabboonummaa Oromoo pirezidaantii ta'ee. Jarri yeroo akkamittuu ajjeesuu osoo danda'an gabbayee onneedhaan dubbachuun dhugaa Oromoo akka mootummaatti yeroo duraatiif galtee yeroo duraatiif qabsoon Oromoo kalafa jalaan walitti hidhuudhaaf yaalaa ture.
kadhaabni sun immoo mootummaan naannoo Oromiyaa meeshaa diinaa taatee nurra duulaa turte san mooraa qabsoo Oromootitti kan make, mooraa qabsoo Oromoo kan gabbise dhugatti yoo ilmi namaa uummata Oromoo irraa galata qabaate lammaa magarsa galata guddaa qaba. Kana dagatuun qabda. Hojiileen gootni onne qaraa pirezidaantii lammaan hojjetan kun uummata biratti fudhatama guddaa argate. Uummatni kabaja jaalalaa fi deeggarsa pirezidaantii lammaa Dr. Abiyyii fi waayillan isaaniitiif qaban sirba walaloo fi haalota garaagaraatiin ibsachuu eegalan. Gootni gootaa olii ilmi gaafatiqii pirezidaantii lammaan nama osoo lubbuudhaan jiru galateeffamuu qabu. Galateeffamuu qofa osoo hin taane nama faarfamuudhaaf malee ta'uu uummatichi faarsee mirkaneessee jira. Sirna dimookiraasii ijaaruu keessatti gaheen paartilee morkattootaa iddoo olaanaa qaba. Gahee guddaa qaba. Kun haqa, kun dhugaadha. Haa ta'uuti garuu jaarmiyaan siyaasaa Oromoo meeqas yoo taane rakkoon saba keenyaa jaarmiyaa hedduu qabaachuu osoo hin ta'in tokkos haa ta'u lama waan guddaaf waan hedduu hojjechuufidha. Yeroo kamiyyuu caalaa yeroon ammaa kun tokkummaa saba keenyaa qofa osoo hin ta'in tokkummaa jaarmiyaa siyaasaa Oromoo yeroo itti barbaadu irra geenyee jirra, qaqqabnee jirra. Kanaaf masaanummaa keessaa baanee wal diineffachuu dhiifnee, wal gaarreffachuu dhiifnee yeroo kamiyyuu caalaa jaallannes jibbines waa'ee dantaa Oromoo irratti, waa'ee faayidaa Oromoo irratti teenyee waliin haasa'uun, mari'achuun, gartokkotti dhufuun faayidaa dhuunfaa keenyaa cinaatti gannee dantaa Oromoof jecha tokkoomuun barbaachisaa qofa osoo hin ta'in har'a nuuf dirqamadha. Qalbii Oromoo qofa osoo hin ta'in qalbii uummata biyyattii kan booji'ee obbo Lammaa Magarsaan ibsa akka adda waa'itti kenname irratti yaadni kaasan aantummaa uummataaf qaban kan agarsiisee Itoophiyaanota guutuus kan amansiisee kan gammachiisee ture. Baqidmiyaa yaadeg miimmallakibbata amlaak aydalla. Siisara wuxxeet lawut siyaamataa miiwaddas paartiin. Siyaatafaa dammoo miiwaqqas paartiin. Hariiroo obbolummaa naannoota ollaa jidduu jiru mirkaneessuu keessattis tarsiimoo bilchaataa baafatanii hojjechuun nama milkaa'anii fi garee jabaa ijaaranii moggaasa tiim lammaa jahu nama argatanidha. Alam aandu hono tasabaasboo aandannatin faxiro lachigiruu maftee yaasqamata baallabbat zaman innaa kifila zaman laa honan inyaa gin batagalaabixoosh iyyasarraan na yaallan. Innan zaaree mannagaagar kaalchaalin macheem lannagaagar alchilimina. Sirna bulchiinsa Itoophiyaa keessatti qabu jijjiiruutti kan amanan obbo Lammaa Magarsaan dura bu'ummaa dhaabaa waahila isaanii Dr. Abiyyi Ahmadiif dabarsanii jiru. Aangoon afaan qawweetiin osoo hin taane karaa nagayaatiin akka dabartu duudhaa sirna gadaarraa waraabame kan addunyaaf agarsiisan egeree Oromootiif nama fageessan Abiyyi Ahmad muummee ministeeraa ta'anii yaadni isaanii milkaa'es Eertiraa dabalatee hariiroon Itoophiyaan biyyoota ollaatii waliin qabdu cimee jira. Keessattuu Dr. Abiyyiif deeggarsa addaa taasisuudhaan nama gahee isaanii bahatanidha. Qabsoon karaa lama. Tokko qabsoo gaggeessuudhaaf ka'umsa wanti namaa ta'u jiraachuu qaba. Lama qabsoon yaadaan bara kana jaarraa kana qabsoo yaadaan gaggeeffama. Qabsoon hidhannootti nama gaggeessu gara hidhannootti nama geessu qabsoo yaadaa gaggeessuudhaaf nama daangeessu rakkisaa ta'u yoo jiraate falliif malli gaafa dhabamu namni hidhannoo qabatee bosonatti gala. Amma waliin qabsoofne nagaa fiduuf, amma waliin qabsoofne asirra geenye wanti bosonatti nama gashu hin jiru. Waliin immoo yaadaan haa qabsoofnu jenne eenyuun daangessine? Eenyutu daangeffame? Dhaabbiliin siyaasa maqaa shoora keessummaatiin himataman dabalatee miidiyaalee fi namootni beekamoon gara biyyatti akka galanis taasifame jira. Akka goolabamtuuf wantoota gurguddoo barbaachisan keessaa ammas tokko lama irra deemuu barbaada. Karoora yeroo ammatti beektonni Oromoo, hayyoonni Oromoo, hoogganoonni Oromoo
ye karora tersino di imam mata oromian itin gara buldura mata kam kan sabni kenya olansa negayan kabenya rabbin kenne san kota te dal dalate ki yumma barabara kana kesa itin bahu lafa tau dagam karora oromo saman sisu ummat adinya saman sisu ummat olla kenya saman sisu rati dalagu da barbad kana kabaju da Waqaan gajitti gooftaan keenya ummatam gooftaan Ibraahim kamnu jechuudhaan kan beekaman pirezidaant Lammaa Magarsaan hanga guyyaa pirezidaantummaa naannoo Oromiyaarraa kaafamanii gara federaalaa deemanitti hojii bal'aa onnee ummata Oromoo fi ummata Itoophiyaa booji'uun nama hojjetanidha. Haa ta'uni dhuma pirezidaant Lammaan caffee Oromiyaatiif taasisan jechoota nama mararaniin kan guutamanidha. Miirri isaanirraa mul'atuuf jechootni isaanii jaalala ummata isaaniif qaban sirritti kan mul'isedha. Oromoon waan inni nurraa barbaaduuf nurraa eegu argateera jennee yaaduu baannellee amma tokko dukkana keessaa gara bariitti ceesisuu dandeenyerra jedhetanii yaada. Dhugaa dubbachuuf Oromoo fi Oromiyaan jaalladhu tajaajiluudhaaf guyyaa tokko miti sa'aa tokko miti sakandii tokkoodhaaf humna koo qusadheen beeku. Egaan hordoftoota keenya seenaa Lammaa Magarsaa isa waraabameen dhumne keessaa hanga tokko bifa kanaan isin biraan geenyee jirra. Kanarraa kanumaan goolabnam horaa bulaam. Romo jala telama e ayo dugate odi kota dugum romo jala telama e tena tindran odi kota dugum romo jala telama e ko chalamisa odi kota dugum romo jala telama e ok kala jala